Hay godhin jee. Hay hay godhi. Godhin jee hay. Hay godhi. Hay godhin jee. Hay godhi. Godhin jee hay. Hay godhi. Hin godhu. Maalin godha? Sirii godhi. Maal? Sirii godhi hay godhi. Akkamittiin godha? Akka isheen dhuftu godhi. Akka isheen dhuftu godhi. Yaana taa'i. Taatu godhin jee akka isheen dhuftu. Sirraa muraa. Na ajjeesi. Sirraa muraa kun taatu. Akka sirraa muraa kun taatu. Godhin jee taati. Godhin jee akka isheen dhuftu godhi. Hin godhu. Hin godha. Eh? Hin godha. Hin godha. Haa hay hay godhi. Ati narraa gabbuya. Maal kan gabbaa? Laata narraa yaati narraa gabbuya. Qofatti hin godhu. Eh? Narraa gabbuya. Namatti hin godhu. Eh? Hin laala. Eh? Qofatti hin laala jira. Hoggoota. Narraa gabbuya. Ragaadha kameraan kameraan haa ta'u. Kameraan haa ta'u. Kaameeraan laa kaameeraan hin ta'in. Laa haa ta'u haa kameraan ni godhu. Hin ta'u. Haa hay misiraan hay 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 godhi hay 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 hin jedhu. Narraa yaati gabbuya. Haa hay. Ati narraa yaati gabbuya. Hayyee godhi. Nu silkii warri hadee assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa keenya nuti museenaa akkanatti gaggabsee harkatti qabee jechuudha. Nuti tun faayoo khalaas silkii ishee keessatti jechuudha yuutuubii isheedha. Hashii banattee imala isheedha jechuudha. Silkii biyya alatti argatan banee jechuudha. Imala faayodhaa yuutuubii ishee xiqqoo xiqqaa akkasitti yuutuubii isheedha na biratti deebi'ee jira. Umuseen illee nu akka ittiin gaafa argatta ana tumaa bultee na cafaqaa bultee wanni ishii dhiiseef ishii sodaa osoo hin taane wanni jedhan dhiisee jechuudha. Sodaa osoo sodaa hin ta'in madan qaba qaamni hojii nama daadha waan takka illee kan qabatu hin danda'u. Kanaaf hin dhiisee jechuudha. Akkasitti nu ida kan guutee bultee eega ishee irratti booda akkanatti xarafadhee hidhadhee cafaqee dhukkee irraa kaasee nuti kibni hullee kan fa'aati. Faa'ullee ni fidaatte akka duraa waatti goseetti waatti godhee ni fidaatte amansiise. Akka ishee sirii gootullee siriin godhatte amante. Kanaaf jecha isheen tun dubartiidha. Ana ammallee qaamni ishee kun nama daadha. Haga qaamni ishee kun nama iyyuu hin tuqu gatiin dhiisee amma akkasitti immoo gaggabdee keessa jirti. Ni fidaa jechuudha. Akkasitti haa fidduu mee akka isheen waan isheen gootee fiddu san fiiduu irraa mee isin garsiisa. Mijoon sun illee haa galtu. Isin mee nafaama turaamee akkuma isheen itti guutuun garte wajjin laallan waan sana akka isheen itti dalayitu. Dirqiin jechuudha tumeetiin lafaa kaasee akkasitti dalasuu ta'a. Wayi walumaan gubadde bar anaa akkatti fincaani qaamni hojii magaalaa naa akkana gabbuu an tola ha ustee barcaa jetteetumu akkanatti kalaas harakaa tanaa goote isheen natti dhuftee jechuudha. Daran gubbarraa ana gubbaan itti naa idoo adeemti. Ta duraanii ishee gatte. Walumaan gubadde walumaan gubadde. Haa. Mana hidhaa sanii hoo akkamiin baatee jennaan jara keenya mana hidhaa sanii akkamiin baatee jennaan mallaqaan baate naannoo jirti malaa hawattee baate. Daa'immanni mana hidhaa kunis namni biraa jechuu jara keenya Oromoo naaf dirmadhaa. Osoo namni mana hidhaa akkasitti namni akka isheen hidhamtu taasisee akka isheen waan badii isheedhaa akkasii sirriitti himeefi mana hidhaa sanii hin baatu. Maaliif mootummaan keenyaa dhalaa ni kabaja dhalaa mirga dhalaa ni eega. Akkeetu soba himattee maallaqa kafaltee babbaatee jechuudha. Nama biraa dhabuu hojjaa dhabuullee. Amma immoo taa'oo namni dhufaa ni fidaa jettee akka isheen fiddu mee siilii ishiidhaan akka isheen dileetu fi akka isheen wanni jettu walumaa laallaa jechuudha. Naa duuba amma naagatti yoo adda bargaafatee deemu kana naa jiruu hin qabne kana. Gisee ilmaa akkana jettu akkami? Akkami? Hai. Wai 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 wai. Higa. Musena. Wow. Mijo. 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 Gaggabsitee lafa kana bilu gaggabsitee. Eh? Bara ilmaa isheen diimattee guyyaa jechuudha. Fooxaa jijjiirattee fooxaa ishee wanni jalaan kaattee ulaa qulfiidhaami mana kana seenatiin mana iddoo garagatiin ulaa ol fudhatee sararee jechuudha. Akka itti baatu dhabdee ulaa natti buqsuu dadhabdee akkatti bultee akkatti ooltee ammaan tana asiin naarattee jechuudha. Akka itti dhufee lafa qabadhe. Yeroo duraa wanni san wanni dhiisee ishee tana wanni dhiisee biraa deemeef Akka gartee qaama kiyya kunis wanniidha. Nama gaadha. Yoo madaa na qabde daran narraa buustiimi. Saniif hin dhiisee jechuudha. Musena. Wow. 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 Miyyoo. Miyyoo. Miyyoo dubbadhu. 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 Wow. Musena. Itti si'ataa? Ablee bitadha ablee. Ablee bitadha. Akka itti godhan akka itti godhan si godha. Akka itti godhan si godha. Akka itti godhan si godha. Egaa. Wow. Akka itti godhan si godha. Jette akka itti sirraa muraa akka itti nagatu akka itti itti narraa murtanitti sirraa muraa. Akkanarra bara akkasuma dawaa. Haa haa hayi mijuu fidii amma haa haa fidii hayi. Akkanarra bara akkasuma. Haa hayi fidii haa haa fidii hayi. Hayi miti waan waan gadi godhe hayi. Siraan haa hayi. Yaa. Sin banaa siraan haa hayi fidin jeer. Hayi bidin jeer siraan haa. Hayi. Maaliif bidi? Maaliif bidi? Haa bidi hayi. Naa tarkaa qaba. Ammaan tana bidin aan jenne. Eessa? Gisee video ammaan taatu siraan biro. Hayi waan godhu san godhu. Hayi. Si akkanarra gootee akkamiin kaayinaan jettee? Sirraan nyaatanii godhaami. Eessaan na kutolame? Asitti ol tokko sirraan nyaata. Sirraan nyaata. Maal? Haa ta'u. Wanni hin godhutu yoo. Siiri san godha. Akkamitti? Akka itti miyyoo akka itti miyyoo irraa wanni godhee beektaami. Ni beektamu ni beektamu hin beektu. Ni beektamu hin beektu. Way harka wayya. Usba harka hin jenne. Ni gotaa mire. Miilli na dhukkuba harkeetti na dhukkuba. Bar gana gabar sirraa kutaa bar. Gana foon kee kan sirraa kutee ableen. Ableen jirti bar. Ableen ati qaama salaa narraa murte sunis. Ableen sun illee bar manuma keessatti quba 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 qabaadhu. Waan ati naa goote Oromoon viidiyoo narraa murte sanii fi ableen sun ragaadha. Nama ilma namaatu itti dhiisi. Nama dida ana daawwate san dhiisi. Addunyaa irratti ana balleessitti dhiisi. Ableen sunuu dawaadha. Ableen ragaadha bara. Saara afaan qabattee wanni dubbatti. Ableen duwwee dubbatti. Eedoo ablee eedoo ablee isaa isa deemtan. Yoom Eeda. ablee yoom fudhanne? Fudhatte. Isaa isaan fune. Deemtan. Ablee isaa isaa fuudhee achi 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 hin geenye. Awwaara godhe. Egaa. Ablee isaa isaa fuudhee achi hin geenye. Eenyu sitti hime akka kana ablee harkaa qabu? Eenyu sitti? As isaan fuune. Yoom? Reemtan oose. Egaa. Akkam soo jemman kana. Akkam soo. Yaani. Siiriitti gootee fidde waan fiddu ni fidde hin jenne. Haa akoo akoo godhi. Hay godhi sirii. Hay godhi. Yaani. Hay godhi jeer. Hay godhi jeer. Hay godhi. Hay godhi jeer. Hay hay godhi. Godhi jeer hay. Hay godhi. Hay godhi jeer. Hay godhi. Godhi jeer hay. Hay godhi. Hin godhu. Maaliin godha? Sirii godhi. Maal? Sirii godhi hay godhi. Akkamittiin godha? Akka isheen dhuftu godhi. Akka isheen dhuftu godhi. Yaani taayi. Taatu godhi jeer akka isheen dhuftu. Yaani. Sirraa muraa. Na ajjeesi. Sirraa muraa kun taatu. Akka sirraa muraa kun taatu. Godhi jedhati. Godhi jedhi akka isheen dhuftu godhi. Hin godhu. Hin godha. Eh? Hin godha. Ni goota? Haa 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 godhi. Ati narraa gabbuya. Maal kun gabbaa? Laata narraa yaati narraa gabbuya. Qofatti hin godhu. Eh? Narraa gabbuya. Namatti hin godhu. Eh? Hin laala. Eh? Qofatti hin laala jira. Hoo goota? Narraa gabbuya. Ragaadha kameraan kameraan haa ta'u. Kameraan haa ta'u. Kaameeraan laa kaameeraan hin ta'in. Laa haa ta'u haa kameraan ni goota. Hin ta'u. Haa hayya misiraan hay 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 uliya hay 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 hin jedhu. Narraa gabbuya. Haa hay. Ati narraa gabbuya. Hayyee godhi. Nu haa. Silkii hadee hadee sommoo. Laala. Eewwa. Hadee silkii kaameraan haa ta'u. Kaameraan kun gaafa asii asii tuqame naaf beeka. Asii baay'atin bakka dandaqamna.